Ashamaa akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota koo Dr. Obsaan jedhama. Egaa har'as viidiyoo haaraa walitti deebinee jirra. Sagantaa keenya kan har'aa irratti karaa qaama saalaa dhiiraa itti guddifachuu dandeenyu kan ilaallu ta'a. Xiqqaatuun qaama saalaa ofitti amantummaa dhiiraa irratti dhiibbaa guddaa qaba. Shamarranis gammachuu uumamaan walqunnamtii saalaa irraa argachuu qaban kan dhoowwatudha. Kanaaf karaalee dheerinaa fi furdina qaama saalaa dhiiraa itti dabaluu dandeenyu kan ilaallu ta'a. Chaanal kiyyaaf haaraa yoo taatan subscribe like gochuun hamma dhumaatti yoo wajji turtan barnoota irraa argattu. Egaa akka dhiirri tokko qaamni saalaa koo xiqqaadha jedhee kan yaadu yoo ta'e dura saphii yookaan rifeensa qaama saalaa isaa irra jiru haaddatudha qaba. Saphiin qaama saalaa keenya irratti yeroo jiraatutti qaamni saalaa keenya akka xiqqaatu yookaan immoo xiqqaa akka fakkaatu taasisa. Dhiirri tokko yeroo qaama saalaa isaa gara gubbaa gad ilaalutti saphiin sun qaama saalaa isaa irratti yeroo baay'atee jiraatutti qaamni saalaa isaa sun xiqqaa akka itti fakkaatu taasisa. Kanaaf saphii keenya haaddatuun qaamni saalaa keenya akka normaal ta'e akka hubannu nu taasisa. Inni biraa immoo furdina yookaan immoo borciidha. Dhiirri tokko borcii guddaa kan qabaatuu fi tafni isaas foon kan qabaatu yoo ta'e qaamni saalaa isaa normaal ta'ullee xiqqaa fakkeessuu danda'a yookaan immoo akka of shakku taasisuu danda'a. Akkuma dura isiniif hime dhiironni hedduun qaamni saalaa isaanii normaal ta'e osoo jiraatu sababoota garaagaraatiin qaamni saalaa koo xiqqaadha jedhee waan yaaduuf konfidensii dhabuudhaan kanaaf furdinaa fi yookaan borcii ispoortii garaagaraa dalaguudhaan balleessuun barbaachisaadha. Konfidensii keenyas kan nu dabalu ta'a. Inni biraa immoo kiniinaa fi dibata ogeessi fayyaa namaaf kennuudha. Kiniiniin ogeessi fayyaa namaaf kennu kun dheerina qaama saalaa dabaluudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Seentimeetira tokkoo fi sanaa ol yeroo kiniinii kana fudhannutti qaamni saalaa keenya dabalaa deema. Kanaaf dhiironni qaamni saalaa keessan baay'ee xiqqaa ta'e kiniinaa fi yookaan immoo qaamni saalaa keessan baay'ee kan qallatu yoo ta'e looshinii ogeessi fayyaa isiniif kennu fayyadamuudhaan qaamni saalaa keessan akka furdatu taasisuu ni dandeessani. Karaa kanaanis qaamni saalaa keessan akka guddatu taasisuu ni dandeessani. Inni biraa immoo eksersaayisii yookaan stireechiidha. Harkaan harkisuudhaan qaama saalaa keenya harkaan harkisuudhaan blood flow qaama saalaa keenya keessatti argamu akka dabalu godhuudhaan seentimeetira tokko hanga 3 dabaluu ni dandeenya. Kana jechuun maali? Qaama saalaa keessan gara mataa quba lamaan suuta qabuudhaan sakandii 30 harkisuudhaan akkasuma immoo sakandii 30 gadhiisuudhaan qaamni saalaa keessan akka dheeratu godhuu ni dandeessani. Kana malee qaamni saalaa keessan qal'aa yoo kan ta'u ta'e fiixee qaama saalaa keessanii qubaan qabuudhaan sakandii 30 qubaan walitti qabuudhaan sakandii 30 booda immoo gadhiisuudhaan furdinni qaamni saalaa keessanii akka dabalu godhuu ni dandeessani. Inni biraa immoo baqaqsanii yaaluudha. Qaamni saalaa keessan baay'ee xiqqaa fi eksersaayisii asii olitti isiniif hime gootanii jijjiirama homaatu kan hin arganne yoo ta'e baqaqsanii yaaluudhaan qaamni saalaa keessan akka guddatu godhuu ni dandeessu. Kun immoo baay'ee barbaachisaa fi salphaadha. Ogeessa fayyaa wajjin haasa'uudhaan akkasuma immoo hamma qaama keessanii yookaan immoo hamma qaama saalaa keessanii erga ilaalanii booda baqaqsanii yaaluu kun kan isiniif godhamudha. Baay'ee salphaa fi biyya keenyattis eegalamee jira. Dhiironni qaamni saalaa keessan baay'ee xiqqaa ta'e baqaqsanii yaaluu kana fayyadamuu ni dandeessu. Inni dhumaa immoo konfidensiidha. Dhiironni hedduun of shakkuu akkuma kan asii olitti isiniif hime dhiironni parsantii 70 fi 80 ol tahan qaamni saalaa isaanii normaala osoo tahee jiru qaamni saalaa koo xiqqaadha jedhanii yaadu. Kana jechuun maali? Irra jireessi dhiirota hundaa dhiiromti hundumtuu jechuu ni dandeenya. Qaamni saalaa koo xiqqaadha yookiin qal'aadha jedhanii yaadu. Garuu akka saayinsiin himutti
dhiironni hedduun isaanii qaamni saalaa isaanii noormaalaa fi ofitti amantummaa dhabuudhaan kan rakkataa jiran kan ibsuudha. Kanaaf dhiirri tokko qaamni saalaa koo xiqqaadha jedhee yaaduu dura sarartuudhaan yookaan immoo meetiraan seentimeetira qaamni saalaa isaa seentimeetira meeqa akka ta'e ilaaluudhaan beekuu ni danda'a. Inni biraa immoo yeroo shamarree wajjin walqunnamtii saalaa gootutti shamarree takka qofa wajjin walqunnamtii saalaa gootee no qaamni saalaa koo xiqqaadha, shamarree tana gammachiisuu hin dandeenye, hamma qaama saalaa keetii fi qaama saalaa ishee yeroo wal madaaltu qaamni saalaa kee xiqqaa fakkaatee kasinti mul'atu yoo ta'e kuni dogongora ta'uu mala. Sababbiin isaas qaamni saalaa kee noormaala tahee qaamni saalaa shamarree ati walqunnamtii saalaa wajji gootee sun bal'aa yookaan immoo hamma barbaadamuu ol ta'uu danda'a. Kanaaf dhiirri tokko shamarree takka lamaa fi sanaa ol wajjin walqunnamtii saalaa eega gootee yaaltee booda hamma qaama saalaa keetii fi shamarran walqunnamtii saalaa si wajji godhanii madaaluudhaan qaamni saalaa kee xiqqaa fi xiqqaa ta'uu baatuu isaa beekuu ni dandeessa. Kana malee akkanumaan lafaa ka'uudhaan qaamni saalaa koo xiqqaadha jedhanii konfidansii dhabuu fi of shakkuun baay'ee rakkisaa fi dhiironni hedduun waan kanaan rakkataa jiranii. Kanaaf haala kana jijjiiruun ni dandeessu. Egaa akka sagantaa kana asirratti hin xumurre hammi qaamni saalaa keessanii seentimeetira meeqaa hanga meeqaa yoo ta'e noormaalii, yoo hangam ta'e xiqqaata, qaama saalaa guddisuuf nyaatota isin barbaachisan yookaan immoo dibata isin barbaachisan kan isiniif himu ta'a yookaan barbaaddan ta'e koomantii irra naaf kaaya. Egaa akka sagantaa keenya kanarraa asirratti xumurreen jira. Barnoota akka irraa argattan abdiin qaba. Chaanala keenyaaf haaraa yoo taatan sabskiraayib, laayik gochuun hamma dhumaatti waan hojii turtaniif galatoomaa jecha fayyaa argadhaa, fayyaan dhabina.